Dura dursoo suuraan tun suuratul hadiid je'amti. Isiin suuraa madiina'aati. Aayaanni isi'ii 29, lakkooysi isi'ii 57. Isiin eega suuran suuratu zalzalaa je'amtu buutee buute. Bismillaahi irrahmaani irrahiim. Jalqabni dubbi'ii maqaa rabbii rahmata qabuuti. Sabbaha lillaahi maa fi samaawaati wal ard. Wanni sami'ii fi dachii keessa jiru hundi rabbii tokkicha guddifti. Waan isaan hin malle hundarraa isa qulqulleessiti. Wanni rabbiin dachiidha fi samii keessatti uume marti nama tayuu, malaayikaa tayuu, jinnii tayuu, mukaacitaa tayuu, hori'ii fi dhagaa tayuu rabbiif gajjetti, isa guddifti. Waan inni je'u dhageessi. Wannummaan rabbiin uume hundi dubbatteeti rabbi faarsiti. Waan isaan hin malle hundarraa isa qulqulleessiti. Nuutu waan isiin dubbattu takkaa waan isiin jettu waan akka dhaga'aa fa'arraa hin beeyne malee. Takkaa wanni hin dubbanne rabbi guddisuun, rabbi tasbiiha godhuun, warri aylii qabu kan dubbatu hoggaa isii arge guddina rabbii dandeeytii isaa hubatu'u. Wahuwa al-aziiz, rabbiin kan injifatuu malee wanni isa injifatu hin jirre. Alhakiim, kan waan akka qabu malee waan biraa hin dalayne. Lahu mulku samaawaati wal ard, kan sami'ii fi dachii uumee qabu. Yuhyii wa yumiit, kan jiraachisu kan ajjeesu. Wahuwa alaa kulli shay'in qadiir, rabbiin waa hundarratti dandaya. Huwa al-awwalu, rabbiin kan odoo waa takkallee hin argamsiisin dura jiru, kan guyyaa keessaa hin argamin, kan argamni isaa jalqaba hin qabne jechu. Wal aakhir, rabbiin kan waa hunda booda jiru, kan dhabamiinsi isaan hin malle. Wal-zaahir, rabbiin kan dalagaa isaatin mul'atu, kan wanni inni uume marti rabbiin ni jiraa mul'iftu, kan ayliin waan inni uume laaltee akka namni isii uume jiru hubattu. Walbaaxin, rabbiin kan ijaa fi aylii namarraa dhokate, kan addunyaa tanarratti ijji arguu hin dandeenye, kan ayliin waan inni uume laaltee inni ni jiraa beekuu malee inni kan akkanaatii beekuu hin dandeenye. Ayliin ifumaafuu waan taate if hin beeytu, akkamiin waan rabbiin ta'e beeyti? Wanni ayliin rabbirraa beeytu inni guutuu, wanni ir'uu ta'e isaan hin malle jechu. Wahuwa bikulli shay'in caliim, rabbiin kan waa hunda waan isiin taate beeku. Isaatu uumee silaa akkamiin wallaala? Huwa alladhii khalaqa as-samaawaati wal arda fi sittati ayyaam, rabbiin kan sami'ii fi dachii guyyaa jaha keessatti uume, hanga guyyaa jahaa keessatti uume. Wanni guyyaa jaha keessatti uumeef Kan waytii takka liphii takka keessatti uumuu dandayu akkaataa dalagaadhaa nu barsiisu'uufi. Thumma istawaa cala alcarsh, Rabbiin arshi irratti ol taye, ol tayinsa isaan malu. Arshiin waan Rabbiin uume hunda keessaa isi'iitu irra guddo'o. Yaclamu maa yaliju fil ard, Rabbiin waan dachii keessa seenu hunda beeka, kan akka rooba sami'ii bu'ee dachii seenuu, kan akka nama keessatti awwaalamee faa. Wamaa yakhruju minhaa, ammallee waan dachi irraa bayu, kan akka mayraa, sibiilaa, dhadhaa dachi'ii, bitiroola takkaa banzeena, ammallee waan biraa hunda beeka. Isaatu uumee, silaa akkamiin wallaala? Wamaa yanzilu min assamaa, Rabbiin waan sami'ii bu'u, kan akka roobaa, malaayika'aa, rahmataa, azaabaa faa hunda beeka. Wamaa yacruju fiihaa, akkasuma Rabbiin waan samii bayu hunda beeka, kan akka malaayika'aa, malaayikaa samii baatu, kan akka dalagaa gaari'ii, ruuhii mu'mintootaa tan du'aan samii baatu hunda beeka. Wahuwa ma'akum, Rabbiin beekomsa isaatin isinii wajji jira. Aynamaa kuntum, bakka jirtan cufatti isin beekaa, isin argaa, beekomsa isaatin isinii wajji jira jechuu. Wallaahu bimaa tacmaluuna basiir, Rabbiin waan isin dalaydan cufa ni argaa, quba qabaa, xiqqaattuu guddattuu irraa isin gaafatu'uu taa'a. Lahu mulku samaawaati wal ard, sami'ii fi dachiin ta Rabbiitii, waan fedhe isaan lamaan keessatti dalagaa. Kan isaan lamaan keessatti ibaadaa haqa godhatu Rabbii tokkicha malee hin jiru. Wa ila Allahi turja'u al-umuur, dubbiin waa hundaatuu gara Rabbiiti deebitii. Isaatu guyyaa qiyaama'aa waan uume hunda jiddu'utti dubbii laalee, kan tole jannata kennee, kan bade qixaaxa. Yuuliju leyla fi nahaar, Rabbiin addunyaa akka ifii fedhetti oofa. Isaatu halkan fidee guyyaa deemsisa. Isaatu halkan guyyaa keessa seensisa. Halkan guyyaa keessa seensisuun halkan dheeressee guyyaa gabaabsu. Wayuuliju nahaara fi leyl, ammallee Rabbiin gaafin guyyaa dheeresseeti halkan gabaabsee keessa seensisa. Wahuwa caliimun bidhaati suduur, Rabbiin waan namni gara'aa yookaa qomaa qabu hunda beeka. Duuba Rabbii akkanaa dhiiftanii waan biraa ibaadun wahi akkaa? Itti amanuu dhiiftanii itti kafaruun wahi akkaa? Aaminuu billaahi wa rasuulihi, tanaaf jecha Rabbii fi ergamaa isaa Muhammad dhugo'oomsaa, itti amanaa. Itti amanuun diinaa Islaamaa qabatanii tokkummaa Rabbii yaadu'u, waan nabi Muhammad dhufeen dhagaya'a, jala deema. وأنفقوا مما جعلكم مستخلفين فيه، horii Rabbiin uumee narraa bakka dhaabbadha'aa itti dalagaa isiniin je'e sanirraa nama haqa godhatuuf kennaa. Waan itti baasaa isiniin je'etti baasaa. Horiin isin harkaa qabdan kan Rabbiitii, isin wakiila isaati. Wakiilli akka namni nama wakkalate fedhutti dalagaa oofaa horii keessan akka Rabbiin fedhutti itti dalagaa. فالذين آمنوا منكم وأنفقوا لهم أجر كبير warri isinirraa Rabbitti amanee horii isaanii akka Rabbiin itti ajajetti baase galata guddaa Rabbi biraa qaba. وما لكم لا تؤمنون بالله mee yaa gabroottan kiyya maalumaatu natti amanu irraa isin dhoowwa? Wanni Rabbitti amanu irraa isin dhoowwu kan saniif jettanii Rabbitti kafartan maali? والرسول يدعوكم odoo ergamaan Rabbii Muhammad isin yaamuu mucjizaa hedduu isin garsiisee لتؤمنوا بربكم akka Rabbii keessan tokkicha isin uumetti amantaniif. وقد أخذ ميثاقكم odoo Rabbiin akka isatti amantan akka isa dhugoomsitan baay'ilama isinirraa fuudhee jiru gaafni Rabbiin akka amanan baallama gabrootan isarraa fuudhe gaafa ruuhii namaa hunda dudda Aadamirratti walitti qabee arrabbii keessanii Rabbii biraa hin qabdanii beekaa je'ee beeysise. Akkasuma aylii namaa kennee dhuga'aa fi hijiba addaan namaa baasun baallama namarraa fuudhuu je'ama. Duuba sanumaa wajji maaliif Rabbii keessan dhugoomsuu diddan odoo karaan iimaanaa isinii banamee jiru? إن كنتم مؤمنين yoo kan amantan taatan amma amana. Wanni biraa kan iimaanarraa bakka isinii dhaabbatee isin fayyadu hin jiru amana. هو الذي ينزل على عبده آيات بينات Rabbiin isin uume kan ibaadaa teessan haqa godhatu sun isa gabricha isaa Muhammad irratti aayata Qur'aanaa beekamtuu takkaa mucjizaa mul'attuu buuse. ليخرجكم من الظلمات إلى النور akka sababaa saniin dukkana kufri irraa ifaa iimaanatti isin baasuuf. وإن الله بكم لرؤوف رحيم Rabbiin keessan kan rahmata isinii godhee toltuu isiniin jaalatu kan isin uumee aylii isinii kennee sanirratti hin dhaabbanne ambiyaa isinitti ergee isin qajeelchu'uu jecha kitaaba isinirratti buusee haqa isin garsiisu'uu jecha mucjizaa mul'attuu isaanii kenne. وما لكم ألا تنفقوا في سبيل الله maali wanni horii keessan karaa Rabbii keessaniitii jecha baasu irraa isin dhoowwu? Maali wanni waan Rabbitti isin dhiyeeysuu jecha horii keessan baasuu dhiiftaniif? ولله ميراث السماوات والأرض kan sami'ii fi dachii dhaalu Rabbii tokkicha. Horii keessan kana irraa duutaniiti gara Rabbii deebi'ee Rabbiin abbaa fedhe dhaalchisa. Abbaa fedhe dhaalchisuu taa'a. Maaliif sadaqattanii if dura hin dabarsine? لا يستوي منكم من أنفق من قبل الفتح وقاتل namni isinirraa odoo kuffaarri caphee Makkan banamin horii isaa Rabbii je'ee baasee kuffaaran lolee fi Namni isinirraa eega Makka banamtee horii isaa kennee lubbuu isalle'een lole walqixaa miti. Waan san dura ormi islaamaa akkaan hori'itti haajamuuf jecha mi'a lolaa ammallee sinqii yookaa galaa warra loluu qopheessu'uuf jecha. Ulaa'ika warri odoo Makka hin banamin horii isaanii takkaa horii isaa warra jihaada godhuu kennee jihaada godhe أعظم درجة من الذين أنفقوا من بعد وقاتلوا warra eegasanii horii kennee lolerra sawaaban caala. Darajaa jara boodaa kanarra caaltu Rabbi biraa qaban. وكلا وعد الله الحسنى jara amanee odoo Makkan banamin horii kennee lolee fi jara eegasii amanee horii kenneef Rabbiin jara lachuufuu jannata kennu'uuf if qabee yookaa baallama seenee jira. Haa darajaan isaanii wal dhadhabduu malee takkaa wal daddabartuu malee. والله بما تعملون خبير Rabbiin waan isin dalaydan hunda isi'ii keessa beekaa namuufuu akka maluun galata galcha. من ذا الذي يقرض الله قرضا حسنا eenyu namni horii isaa Rabbii jecha kennu? Eenyu namni isaa jecha liqeessu? فيضاعفه له kan Rabbiin sawaaba isaa dachaa godhee isaaf kennu. وله أجر كريم kan sanirratti ida'ee jannata qanani'ii isaaf kennu. Namni horii isaa Rabbii je'ee warra haqaaf qabsoo godhuu kenne Rabbiif liqee sawaaba yookaa galata dachaa argata. Namni nama waan qabneef horii ifii Rabbumaa je'ee kenne Rabbiin sawaaba yookaa galata kennaa sanii dachaa godheeti isaa kennee jannata isa seensisa. يوم ترى المؤمنين والمؤمنات guyyaa mu'mina dhala'aa dhiiran isaanii siraax irra yaa'u gartu. يسعى نورهم بين أيديهم وبأيمانهم kan nuurri yookaa ifaan isaanirraa hanga'u duraa fi mirga isaanii ibsu guyyaa san dubbadhu. بشراكم اليوم جنات guyyaa mu'minaan ar'a jannataan gammadaa je'amu. تجري من تحتها الأنهار jannata lagootin masnoo isaa jala olii gayyaatu. خالدين فيها kan zalaalamii keessa teessanii qananiitan. ذلك هو الفوز العظيم wanni ormi mu'minaa Rabbirraa argate sun milkii guddo'o. Siraax dildila jahannam gubbaa deemu takkaayuu dhaabame kan qal'inni isaa akka afaan haadu'uu kan isarra dabranii jannata seenan. Gaafas orma mu'minaa ifa aatu duraa fi mirga isaanii deema. Haajarri mu'minaa sun ifaa san keessatti wal daddabranii malee. يوم يقول المنافقون والمنافقات Guyyaa siraax gubba'atti munaafiqaa fi munaafiqtittiin je'an lilladhiina aamanuu orma mu'minaatin je'an unzuruunaa naqtabis min nuurikum mee waa xiqqo nu afaa nuura takkaa ifaa keessanirraa qabsiifannee ibsannaa je'an. Qiila irji'uu waraa'akum faltamisuu nuuraa kan isaan xiqqeessu'uu jecha takkaa qishna'aa jecha yoo ifaa feetan addunyaatti if duuba deebi'aadha achii ifaa barbaaddadhaa isaanin je'amee faduriba baynahum bisuur duuba orma mu'minaa kan ifaadhan siraax irra deemu fi orma munaafiqaa kan dukkana keessa siraax irra yaa'u jidduu jogolli jaarame takkaayuu dhawame lahu baabun jogolli warra jannataati fi warra azaabaa jidduutti jaarame sun hulaa qaba baaxinuhu fiihi rahma jogolli sun gama mu'minatti as aanun jannataatu keessa jira وظاهره من قبله العذاب أمو ألي إسا gama kuffaaratti achi aanun azaabatu jira sun ibiddaa yunaaduunahum warri azaabaa munaafiqoonni warra jannataa mu'mintootatti lallabanii akki je'aniin alam nakum ma'akum si nuti addunyaa irratti wajjumaan hin turree qaaluu balaa jennaanin ormi mu'minaa wanni isaanin je'e ee dhuga'aa wajjiin turree walaakinnakum fatantum anfusakum haa tayu'uun lubbuu teessan galaafattan munaafiqa jechuun nama afaanin amanee garaadhan kafaree watarabbastum isin ormi munaafiqaa addunyaa irratti balaan orma mu'minatti bu'uu eeguu turtan wartabtum ammallee isin waan diinan islaamaa dhufeen shakkitan wagharratkumul amaaniy akkasuma hawwiin isin rahmanni rabbii bal'aadhaa nun qixaaxu jettanii hawwitan isin gowwoomsitee jirti isin daydee jirti hattaa jaa'a amrullah hanga duuti isinitti dhuftee duutanitti wagharrakum billaahi algharuur kan shayxaanni isin dage takkaa isin gowwoomse rabbiin kan dilii namaa araaramuu isiniif araaramaa homaan sodaatinaa je'ee karaa rabbirraa isin baase falyawma laa yu'khadhu minkum fidya isin yaa orma munaafiqaa ar'a odoo horii qabaatanii if bitu'uu jecha takka azaaba rabbii jalaa bay'uu jecha kennitanii isinirraa hin qeebalamu takka isin hin bitu yookaa isinirraa hin fuudhamu walaa min alladhiina kafaruu akkasuma warra munaafiqa hin tayin kan dirree baasee kafarerraayis horiin fuudhamee isaan hin bitu ma'waakumun naaru hiya mawlaakum bakkeen isin aakhiraatti galtan ibiddaa Ibidda azaabati. Ibiddi azaabaa sun aanaa keessani isi'iitu isinitti aana isiin haadha teessani. Wa bi'sa almasiir, bakkeen isin booda itti aantan ibiddi sun bakka hamtu'u mana azaabati. Darsiin ألم يأن للذين آمنوا أن تخشع قلوبهم لذكر الله سويتين يرون قلبي مؤمنا ذكري ربي تفجيت ويتين قرس ربي قلبي إساني سينو هنجيني يوكا هندفني يأني جتشون هنجيني جتشو وما نزل من الحق أما اللي ويتين هقا وان هقا كان ربين بوس تقيا قلبين إساني جيتو هنجيني ويتين هقا قرآن تقيا قلبين إساني جيتي وان إني جئت دلقا هنجيني ولا يكونوا كالذين أوتوا الكتاب من قبل كان أكا والرئيسان درة كتاب كنمي هنتاني ور كتاب كنمي يهودا تن توراة كنمتي في نصارى إنجيل كنمتي فطال عليهم الأمد كان إيغا أنبيون إساني دبري زمن ديرا إسان الردبر فقست قلوبهم قلبين إساني قويدي أكا أقآتاته إنما أقا الرجبات قرص كتاب إساني أقايو دده دوب إسن أرم إسلاما أكا إسانيهن تيناتا وان قرآن نجئو أبدا dubbii rabbii dhagayaa waan qur'aanni dhufeen hin irraanfatinaa zamanni dheeratuun isin hin irraanfachiisin akka warri isin duraa waan kitaabni isaanii je'u dhiisanii karaa rabbirraa bayanitti. وكثير منهم فاسقون irra hedduun Yahudaa fi Nasaaraa karaa kitaabni isaanii itti yaamurraa bayanii jiran waan inni je'etti hin dalagan. اعلموا أن الله يحيي الأرض بعد موتها يا ورد أجيو بيخا ون بيتا ربين واهند أومه روب روبستي dachii eega isiin goggoydee duutee waa magarsuu dhiiftee akka waa magarsitu godhe. Duuba qalbiin mu'minaa qalbiin namaa akka dachiitii zikriin akka roobatii akkuma roobni dachii jiraachisutti zikriin waan rabbiin je'u dhagayuun qalbii jiraachiftee akka wanni gaarin irraa madditu akka waan tolaa malee waan gaarii malee waan biraa hunda balfitu gooti. Qad bayyannaa lakumul aayaat dhugumaan ragaa tokkummaa keenyaa akeekaa dandeeytii teenyaa isinii dubbannee ibsine la'allakum ta'qiluun akka waan rabbiin isiniin je'e takkaa je'u keessa akkaan hubattaniif jecha. Innal musaddiqiina wal musaddiqoot warri waan qabu kennatu dhiiraa dhala'aan kanneen rabbumaa je'anii waan kennan kennatan. وأقرضوا الله قرضا حسنا Warri Rabbiif je'ee horii isaa liqeesse, Rabbiif liqeessun horii ifii garaa gaari'iin Rabbumaa je'anii nama waan qabneef kennu'u, kan nama kennaniif sanirra galata hin barbaanne. Yudaacafu lahum, jara akkasitti waa kennate saniif sawaabni yookaa galanni waan isaan kennatanii dachaa isaaniif taya. Maalif? Kennaan takkittiin isaan kennatan takkaayuu kennan 10tti isaanii lakkaawamtii. Walahum ajrun kariim, ammas san gubba'aan galata biraa gaarii argatan. والذين آمنوا بالله ورسله، warri Rabbii fi ergamoota hundatti amane, kan waan isaan Rabbirraa dhufaniin dhugoomse, kan tokkummaa Rabbii yaadu, أولئك هم الصديقون والشهداء. Jarri akkasitti amane sun isaanuma namni siddiiqota je'amu, ammallee kan shuhadaa'ota je'amu. Isaan sawaaba siddiiqotaati fi shuhadaa'otaati argatan. عند ربهم، Rabbii isaanii biratti. Mujaahid akki je'e: Namni Rabbii isatti amanee waan ergaan isaa takkaa ergamaan isaa Muhammad dhufeen hundatti amanee dhugoomsee qeebale, akkuma siddiiq je'amu shahiid je'ama je'e. لهم أجرهم، warra Rabbii fi rasuulatti, ergamaa isatti amaneef sawaaba gudda'aatu Rabbii isaanii bira isaaniif jira. ونورهم، ammallee nuura takkaa ifaa hoggaa siraax irra deeman isaanii ibsu Rabbirraa argatan. والذين كفروا وكذبوا بآياتنا، ammoo warri Rabbii fi ergamaa isaa Muhammaditti kafaree Qur'aana Rabbii, aayata takkaa mucjizaa isaa kijibsiise yookaa dhugoomsuu dide, أولئك أصحاب الجحيم، isaan sun warra ibiddaati. اعلموا أنما الحياة الدنيا لعب، waa takka beekaa, jiruun addunyaatun tapha. Haalli nama isi'ii je'ee if dhibuu akka haala joollee taphaa jecha if dhibduuti. ولهو، ammallee addunyaan tun waan aakhira irraa isi'iin dagaman, bakka aakhiraa itti booda aananiif dalagan isii jala goranii aakhiraadhaa dalaguu irraanfatan. وزينة، ammallee addunyaan waan namni haga isi'ii hin beeyne isi'iin boonu, uffatee yaabbatee mana gaarii keessa galee. وتفاخر بينكم، ammallee addunyaan waan warri waan isiin taate hin beeyne walittiin dhaaddatu, an gosa akkanaa tan akkanaati, an nama akkanaa kan akkanaati, waan akkanaa kan akkanaatin qaba je'ee namni waan addunyaan taate hin beeyne if dhaada. وتكاثر في الأموال والأولاد، ammallee haalli addunyaa heddommina hori'iitii fi heddommina ilmaanitiin walitti dhaaddatu, anaatu hori'ii fi ilmaan sirra heddommaata je'anii. Addunyaa tana yoo qaqqabanii laalan Isiin waan hin jirre takkaa waan bakka takkan teenye, waan dhabamaati, waan isi'iin boonanii isi'iin walitti dhaaddatanii miti. Kamathali ghaythin, addunyaan tun yoo fakkeessuu feene wanni itti fakkeeffamtu rooba guddaa lafa quubsee waa magarsite. A'jaba al-kuffaara nabaatuhu, kan wanni roobni sun magarse qotee bulaa gammachiisu, wanni inni magarse bayee takka baatee gurraachomee. Kuffaara jechuun qotticha firii lafatti awwaalu takkaa facaasu jechu'u. Thumma yahiiju, wanni rooba mayre sun eeguma mayra jiidhaa gurraacha tayuu ture goggogee, fataraahu musfarraa, wanni ati gartu isaa daalachaayee eeguma gurraachomee bareeduu ture. Thumma yakuunu huxaamaa, ammas eega goggogee caccapheeti hoshoshommaayee qilleensi fuudhee akka waan hin jirree godha. Duuba haalli addunyaadhatis akkasii. Wanni ati gartu nama horii qabu kan deege, nama fayyaa qabu kan dhukkubsate, nama dardaraa kan dulloome, nama jiru kan du'e, nama wajji jiru kan adda baye garta. Haalli isi'ii akkanaa, nama gowwa'aatu isi'iin gowwooma. وفي الآخرة عذاب شديد، ammoo aakhiraatti nama addunyaa tanarratti jallatee addunyaan dagamee hamtuu dalageef azaaba yookaa qixaaxa jaba'aatu jira. ومغفرة من الله ورضوان، ammoo nama addunyaan dagamuu dhabee qajeelee karaa Rabbii deemeef araarama Rabbiitii fi jaalala isaatitu jira. Jazaan Rabbiin aakhiraatti namaa galchu takkaa jannata takkaa ibidda. Jannanni kan warra Rabbitti amaneeti, azaabni kan warra Rabbitti kafaree addunyaatti amaneeti. وما الحياة الدنيا إلا متاع الغرور، jiruun addunyaa tun meeshaa namni if dagate gowwoomuni, waan gatiin qabne tan namni waan beeyne dagamuuni. Tanaaf jecha wanni nama aylii qaburratti jiru addunyaa tana geejjiba yookaa waan aakhiraatti isa geessu godhatu, isi'iin dagamuu dhabu. Gaafas addunyaan mi'a aakhiraa gaarii taati takkaa je'amti. سابقوا إلى مغفرة من ربكم، dalagaa gaarii araara Rabbii keessanirraa isinii fiddutti wal doggomaa. وجنة عرضها كعرض السماء والأرض، ammallee jannata bal'inni isaa akka bal'ina samii torbaniiti fi dachii torbanii gayu argatu'utti wal doggomaa. أعدت للذين آمنوا بالله ورسله، jannanni bal'aan sun warra Rabbii fi ergamoota isaa hundatti amaneef qopheeffame. ذلك فضل الله يؤتيه من يشاء. Jannanni bal'aan sun ammallee Rabbiin warra isatti amaneef araaramuun sun waan Rabbiin gabroottan isaatiif tola oolee kennu, kan namni itti isa giddu hin jirre, kan nama fedhee kennu. Wallaahu dhul fadli alcaziim. Rabbiin kan kennaan isaa akkaan guddo'ooti, kan badhaasun isaa akkaan bal'oodhati. ما أصاب من مصيبة في الأرض, balaan lafatti buutu tan akka roobni dhabamu'uu, barri yookaa abaar bu'uudhaa, dachiin sosso'uudhaa, dhukkubni midhaanitti bu'uudhaa, takkaa hori'itti dhufuudhaa, ولا في أنفسكم, ammallee balaan isinittin argamtu tan akka dhukkubsatu'uu, hiyyoomu'uu, ilmaan dhabu'uu, balaan tun isinii fi lafattillee hin argamtu إلا في كتاب, yoo waan lawhal mahfuuz keessatti katabnee dabarsine taate malee. من قبل أن نبرأها, odoo balaasan hin buusin takkaa hin argamsiisin dura. Rabbiin waan uumu'uu taa'u yookaa argamsiisu'uu jiraatu hunda azalitti odoo isii hin uumne dura muree katabee lafa kaayee jira. Bakka wanni sun itti argamtuu fi nama itti argamtuu fi hanga itti argamtuu fi waytii itti argamtu katabee ol kaayee jira. Wanni argamaa hundi karuma Rabbiin muree dabarserratti argamtii irraan mayxu. إن ذلك, waan argamsiisu'uu taa'u hunda muree, quunqumee, imaamee lafa kaayuun, على الله يسير, Rabbi irratti laaftu'u. Sun namarratti jabaata malee Rabbi irratti hin jabaatu. Yoo namni waan dalagu'uu deemu takka odoon dalayne kan imaammatu taate, Rabbiin namaa fi waan isaan dalagan hunda uume maal haa tayu? Nabi Muhammad akki je'e: Rabbiin wahayyuufuu hanga yookaa likkii godhee jira odoo dachi'ii fi samiin hin uumamin dura amata 50,000tti. Wanni amma argamu hundi waan Rabbiin firdii godhee dabarsee akkaataa inni itti murerraa hin mayxu. Rabbiin akki je'e: wannin wahayyuu waa muramee dabre tayuu isin beeysiseef لكي لا تأسوا على ما فاتكم, akka waan argatuu feetan tadhabdaniif hirrifanne'eefi, ولا تفرحوا بما آتاكم, akka waan Rabbiin isinii kenneen gammaddanii wasanaa baatanii Rabbii keessan hin irraanfanneedhafi. Wanni argattan waan Rabbiin isinii dabarse malee waan isin humna teessaniin argattanii miti. Tanaaf jecha waan argattaniin hin booninaa, hin dhaaddatinaa. والله لا يحب كل مختال فخور. Rabbiin warra if guddisu kan waan argateen boonu hin jaalatu, ni qixaaxa. الذين يبخلون ويأمرون الناس بالبخل ور ربين جبو ور وان قبون دوين أومو كان وان ربين أرجما إساني كن أرجما أن نما هاجمون كننه كان إنما نما واكنو اللي واكنو أبو اتكاسو تكا دوين أمات أججو تكا قرص ومن يتولى نمني وانك أبو ربي جئ كني هاجما غرغار أرى غرغلي تكا ديدي نمني سن إفما ميت ملي ربهم مينه وان سواب ورى وكنرى إفهونج السيف جج فإن الله هو الغني الحميد مالف ربين واقني وان نمنك النكنت هم فيدمو ربين دريسا فارفماء نمني إني وكنف قالت إسا قلتشو أبون إسا هميدو أكما إبادا نما إسا إبادو إسا هم فين لقد أرسلنا رسلنا بالبينات رجمان إرجموتا كينيا قبروتا كينيا تإرجنه رجاء إسان إرجموتا كينيا تيؤو معجزا إسانف كنني جرة وأنزلنا معهم الكتاب كتاب حقا في باطلة أجل أو في جلنا أدان ما باسو إسان الرتبوفني أكا كراكية أجل نفجج والميزان أما اللي ميزان تكاك الأمة إسان الرتبوفني ليقوم الناس بالقسط وان كتاب في ميزان قبروت كينيف إرقموت كينيرتبوف نف أكا إسان أجيلنيفي أكا دلقا هند كيستي حقا في إتأمآن دابتنيفي وأنزلنا الحديد نتي سبيل أوم ناجرة تكابوف ناجرة فيه بأس شديد سبيل سنكيس هم نلولا جبدؤ تجرة كان واني أكها بلئ باللوى ورانا منشأ قوئ روب إلأ مدافع صاروخا تانكئي فان إرى تلفمت ومنافع للناس أما اللي سبيل كيس وانما فيدو تجرى كان واني أكا قطؤ أخافأ مرشأ وقلئي أبلئ بابرا فان ميشن وهين تلشني في تن واتنياتا اتلقا اتئلكاية هندنو إرات الفمت مالف يوغك أبني لالي واني سبيل الرادروم هنجرو وليعلم الله من ينصره واني ربين سبيل أومف فايدا هدو إنك أبو تن دبا سنين وجي أكا ور ربتي أمني كان حق أجبيس أوديمو إسك أبتي إلات إسانتين لولؤوفي ورسله بالغيب أما اللي نما سبيل كنان حق ربي دينا إسا كان إرجمان إسا محمد رفين غرغار أوجتش آخر أتي أمني loluu fi nama waan biraatii jecha lolu laalu'uu jecha Rabbiin sibiila buuse takkaa uume. Inna Allaha qawiy, Rabbiin jabaa nama isatti balleessirraa gadoo takkaa biiluu takkaa haluu bayuu dandayu, aziiz kan injifatuu malee wanni isa injifatu hin jirre, kan gargaarsa nam tokkottillee hin haajamne. Wanni Rabbiin qabsoo haqatti nama kaaseef dantaa isaanitiifi malee dantaa isaatifi miti. Kan sanumaa wajjiinuu qabsoo sanirratti sawaaba isaanii kennu. ولقد أرسلنا نوحا وإبراهيم، شيخ أنبياء نبي نوح في أبا أنبياء نبي إبراهيم رجمان إرجنيجرة. وجعلنا في ذريتهما النبوة، أنبياء إسان لمان بودا هند إلمان إسان لمان الراقوني، والكتاب ammallee kitaabban isaanirratti buufne kan akka kitaaba afranii sun, Tawraati fi Injiili fi Zabuuri fi Qur'aana. فمنهم مهتد، ilmaan Nuuhi fi ilmaan Ibraahiimirraa nama Rabbiif qajeeletu jira, warra toleetu jira. وكثير منهم فاسقون، ammoo irra hedduun isaanii warra jallate kan karaa Rabbirraa baye. ثم قفينا على آثارهم برسلنا، ammas eega isaanitii ergamoota hedduu isaan faana finnee isaan jala deemsifnee jirra, kan akka nabi Muusa'aa, Iliyaas, Daawud, Suleymaan. وقفينا بعيسى بن مريم، jara dubbanne san duukaa takkaa maayyee Iisaa ilma Maryam finnee deemsifnee. وآتيناه الإنجيل، kitaaba Injiil je'amu irratti buufne takkaa kennineef, kan isa keessatti nabi Muhammad ergamu'uuf taa'a jennee gammachiifne. وجعلنا في قلوب الذين اتبعوه رأفة ورحمة، qalbii warra nabi Iisaa jala deemee itti amane kanneen hawaariyyiina je'aman jiifnee jirra. Isaan akka Yahuda'aatii miti, qalbiin isaanii jiitu, qalbii jiidhan takkaa laafan yookaa rahmata qaban. ورهبانية، ammallee isaan rahbaaniyyummaa qaban. Rahbaaniyyaa jechuun dhala'aa fi waan qananii duniyaa ta'e hundarraa fagaatanii khalawaa seenu'u. Dhalaanis akkas. ابتدعوها، haala kana isaanumaatu baafate malee Rabbiin akkas tayaa hin jenneen. ما كتبناها عليهم إلا ابتغاء رضوان الله، nuti waan Rabbitti isaan dhiyeeysu dalaguu isaanirratti katabne malee addunyaarraa citaa, dhiirti dhala'atti hin dhiyaatin, dhalaan dhiiratti hin dhiyaatin hin jenneen, irratti hin katabne, ittin giddine. Haa tayuu isaanumaatu if qabsiise takkaa ifirra kaaye. فما رعوها حق رعايتها، duuba waan if qabsiisan san akka if qabsiisanitti dalaga arra hin oolchine. فآتينا الذين آمنوا منهم أجرهم ور نصار أرى تكا أرم كريستان الرّ nabi Muhammad dhufnaan itti amaneef sawaaba takkaa galata dachaa goonee kennine. Sawaaba yookaa galata isaan nabi Iisaatti amananii fi kan nabi Muhammad ergamnaan itti amanan. وكثير منهم فاسقون irra hedduun nasaara'aa yookaa kiristaanaa kufri irratti hafe. Yaa ayyuha alladhiina aamanu ittaqullah, yaa warra Rabbitti amane, Rabbi sodaadha'a, waan inni itti isin ajaje dalagaa, waan inni irraa isin dhoowwe irraa dhoowwamaa. Takkaa yaa warra Iisa'atti amane jechu'u. Wa'aaminuu birasuulih, waan ergamaan isaa Muhammad dhufeen dhugu oomsu irratti jabaadha'a, itti amanaa, harka itti maradhaa. Yu'tikum kiflayni min rahmatih, Rabbiin rahmata isaa dachaa godhee isinii kennaa. Waan Iisa'aa fi nabi Muhammaditti amantaniif takkaa waan akkaan toltaniif. ويجعل لكم نورا تمشون به, aakhira'atti ifaa hoggaa siraax irra deemtan ibsattan isinii kennaa. ويغفر لكم, waan isin dili irraa dabarsitan hunda isiniif araaramaa. والله غفور رحيم, Rabbiin kan akkaan namaa araaramu, ammallee kan rahmanni isaa akkaan bal'aadhati. لئلا يعلم أهل الكتاب, wanni akkatti waan dabarsine isinii addeessineef akka warri kitaabaa, warri kitaaba kenname, Yahuda'aa fi Nasaaran beekaniifi. ألا يقدرون على شيء من فضل الله, akka isaan kennaa Rabbii if qofarratti gabaabsuu hin dandeenye hubatani'iifi. وأن الفضل بيد الله, ammallee akka nabiyyii nama godhuun, iimaana namaa kennuun, kitaaba namarratti buusun harka Rabbii jirtu beekaniifi. يؤتيه من يشاء, kan gabrootan isarraa nama fedheef kennu, kan nama fedhe nabiyyii godhee kitaaba irratti buusu. والله ذو الفضل العظيم, Rabbiin kan kennaan isaa guddoo bal'oodhati, kan nama tokkorratti hin gabaabbanne. Yahudan wanni je'uu turte, Rabbiin nurraa malee gosa birarraa nama ergee kitaaba irratti hin buusu, irratti hin buusu je'an. Jennaan Rabbiin aayata dabarsine buusee, Rabbiin abbaa fedhe nabiyyii godhee kitaaba irratti buusaa, Muhammad nurraan taane jettanii itti amanuu hin dhiisinaa je'ee irratti deebise.